Ajab nama jechisiisa. Gaazexeessituu Moonet beeksisaa namti wallaaltan hin jirtanii waa'ee du'a Qanootiin wal qabatee wanti isheen jette tokkotu jira jechuudha. Isheenis akkas jette wayyoo giiftii koo anaa nyaatu maaluma halkan keessaa sa'aatii 9tti riibaa si kaasee gamoo 5ffaarraa of si darbachiisee moo maaltu sitti murteessee murtoo akkanaa ofirratti fudhatu maaltu si godhee laata iccitii garaa kee rabbii fi kan sitti dhiyoo jiru hundumtuu ni beeka biyyoo sittaa salphattu kichuu koo eega jettee barreessitee booda bishaantu afaan nu jiraaf malee silaa wanta baay'ee dubbannaa jette bishaantu afaan nu jiraaf malee silaa wanta baay'ee dubbanna jette qurxummiin hubadda namni tokko eega du'e booda wanta akkas ta'ee fi jechuun bu'aa waliif hin qabu wanta akkana ta'eef jennee namni eega lubbuudhaan darbee booda wal faarsuun bu'aa tokkoyyuu hin qabu seegalee bu'aa tokkoyyuu hin qabu yoo dhugaa micoon kuni sawa maalitiif akka of darbachuu dandeesse wanti beektu yoo jiraate gadi baatee dhimma ilaalamutti yookiin ilaalaa jiranitti dabarsuudha malee miidiyaa irratti gadi baatee poosti gochuu yookiin immoo barreeffama laxxafuun faayidaa tokkoyyuu hin qabu seegalee eega waraabessi darbee sareen duttii akkuma jedhu Oromooni akkuma walii galaattu sabni kuni sabna afaan tokko dubbatu kuni walirratti duula yeroo baay'ee micoon eega lubbuudhaan darbitee ebelu akkana godhee abbaa manaatu akkas godhee abbaa manaatu in faradina sinitti faradama hin murteessina sinitti murteeffama waa amma wanna hin taane aasaa jirtan kuni gaafa itti gaabbitanitu jira dhugaan immoo ilmoo waaqati eessattuu hin dhokatu sinii galee eessattuu hin dhokatu abbaa manaatu akkas godhee abbaa manaatu lubbuu ishee dabarsuudhaaf sababa kan ta'e isa jettanii wanna hin taane ina afarsina micoon lubbuudhaan darbite kalaas lubbuudhaan darbite waaqayyo araaramuuf garuu immoo maaliif akka darbite ishee fi waaqa ishee qofatu beekaa jechuudha seegalee ishee fi waaqa qofatu beeka nuti waa'ee miidiyaa maatti beekna warri miidiyaa irraa warri tiktooka irra teenye sa'aatii 24 akka shimbira ganama kaatu afuufaa ooltan waa'ee du'a ishee maalitti beektu kan biyya keessa jiruyyuu hin beekne kan ollaa isheetiyyuu kinoo wanna isheen boqotteef afaan bishaantu afaan keessa nu jira malee dubbachuu dadhabnee miti jedhanii of cuqqaalanii taa'aa jiru si warri miidiyaa kun maal argitanii abbaa manaatu lubbuu ishee dabarse jettanii olii gadi afarsitu me'an kan naa gale mee usuma sinitti fakkaatuyyuu mucaan kun nama micoo kanarratti adabbii fudhatu jettanii yaaddu kana mee sinimtiyyuu mee tilmaamaa mee hundi keessaniyyuu warri mucaa kanatu lubbuu ishee akka baatuuf sababa ta'ee maal jettanii warroonni olii gadi afarsitan jechuudha mee suuruma isaanii mee laalame iddoo deeman kamittiyyuu wal biraa hin dhabdan dhugaa rabbi iddoo deemu hundatti harka ishee gadi dhiisu osuma akkaatti wal jaalatanu akkamitti kaakanii lubbuu isheet irratti mee lubbuu ishee in dabarsa jettanii tilmaama kennitasin tun immoo intalli gadi baastee possotuudhaan dura maal akka possottu baruu qabdii ture sinii galee rakkoo ishee dhumatu beekaa isheen tokkicha deemtee jirti bakka hin deebine deemtee jirti
garuu immoo namni zim jettaniituma hirriibuma kaatanii osuma fuula keessaniyyuu hin dhiqatin isatu lubbuu ishee baasee lubbuun ishee bahuudhaaf kan sababa ta'ee isa jettanii wanna hin taane hin possotinaa kalaas hin dhageessassin uummata akkana uummata gowwaa gaa rabbi huma waa tokko hin dhageessan mee uummata kaan irraa baradhaame uummata kaan irraa baradhaa kan du'e awwaallateet kan lubbuun jiru immoo jajjabeessa malee kan lubbuun jiru sanis itti dabaluudhaaf fiigan ani garuu uummata kanan arge kan fakkeessu bakka fakkeessuudhaan tokkoffaadha sin fakkeessuudhaan tokkoffaa abeet fakkeessuudhaan kuusaanii qarshii YouTube ittiin hojjechuudhaaf kuusaanii folootti sassaabbachuudhaaf sinii safuu dhugaa rabbi baay'ee tokko nama gaddisiistu baay'ee tokko sinitti gaddeen ana ishii duuterra jechuudha isheen duuterraa mucaa jaalala ishiitiin akkasitti miidhamee iddoo hundatti suuraa isaanii waliin ka'an manuma keessa reemee mana keessan iddoo isaan taa'amee suuraa isaanii ilaalaa mana isaanii girgiddaarra suuraa isaanii baay'ee kannatti dhagaamee laphee namaa cabsu isa lubbuudhaan jiru ishee lubbuu ishee darbee miti jechuudha kanayyuu mee achi fageessitanii yaaduu hin dandeessaniisin isatu akkana godhe isatu lubbuu isaa baase isatu lubbuu ishee akka bahuuf sababa ta'e maalii ta'e arasiniyyuutti sinaa dabalu rabbi dhugaa wanna hin argine tokko hin afuufinaa zim jettanii hin afuufinaa bakka isheen deemtee jirti bakka hin deebine deemtee jirti waaqayyo jajjabinaa kennuuf handoo'alam rabbiin isaa jajjabeessu ani wanta biraa wanna tokko iyyuu hin jedhu sin immoo warroonni oduu asii achi fuutanii isatu akkana godhe isatu akkas godhettanii hojii keessas siniif haa kennu kan isarra geekus sinirraa ga'u siniin jedha dhugaa akka nama gubdan kanatti gubaddaa inaaffa duursumayyuu inaaffa bakka inaaffa afuura inaaffati keenya uummanni kan wal fixu afuura inaaffati nama yoo jaalatan akkam isheen jaalatti akkam wal jaalatu jennee inaaffa jechuudha maaliif jennaanii seexanni nama dogongorsiti seexanni dogongorsitee micoo kana akkana wanna hin taane irratti ooftee itti fakkeessitee badii kana akka uumamtuuf sababa ta'uu dandeessi garuu warri ta'ee jettanii odeessitan rabbi siniif haa dhiisu hojii keessan siniif haa kaffalu jajjabina siif haa kennu handoo'alam